Harka fuudhee jaalatamtoota kabajamtoota hordoftoota keenya jirtu fayyaa keessanii nagaa fuuti galata waaqayyoo baga nagaa fayyaa taatanii har'ammoo mataa dhaachuudhaa garuu mataa kiyya waan isheen irratti hojjette argaa obboleettii kooti jechuudha kuni warri hin beekne asumaan baradhaasin jechuun barbaada warri beektanis akkuma beektanitti warri beektan garuu namoota muraasa warri hin beekne hedduudha. Kanaafuu obboleettiin koo kanatti dabbasaa naa dhooftee si nan beeka jettee jechuudha narratti taphatti meeqoo akkuma ishiitti dhooftu kana ilaalamee nan beeka siinaa naan jettan immoo mataan baay'ee tokko narratti caccabeera samoon akkuma argitan nan tokkosee erga sanii si hin dhaanne jechuudha kana fakkaata. Mee amma waan tokko waliin dubbanne jechuudha mataa keenya dhaachaa mataa keenyas akka bareedu laalaa isiniin jenna mataan baay'ee tokko irratti caccabe dhugaa dubbachuu fi nan qaqqaba jedheetin yaada garuu naaf deebi'a jedhee yaada akkasiidha tokko jettee eegalaa jirti isiniin jedha egaa kaaleessa dhuftee eengada dhuftee jechuudha obboleettiin kiyya maazariitu ergee waan isinitti argisiisan hunda naa erganii dhuftee jechuudha amma kinoo mataa naa dhaarti egaa akkanatti gaafa obboleewwan ofii nama bira dhufanii nama wajjin mana tokko keessa jiraatan akkasitti mana tokko keessa gaafa wajjiniin jiraannu gaafa wajjin bullu baay'ee namatti tola jechuudha kana fakkaataa dhugaa dubbachuu fi hedduu natti toleera isiniin jedha mamee mataa qibaatii itti nannaqitoo naa ishimin jedheeni jechuudha garuu ishiin hin beektu nan beeka jettee naadhaa jirti meeqoo akka ishiin irratti godhaa jirtu mee ilaalaa asuma naa laalaa bichaa jechuudha waan ishiin irratti godhaa jirtu dhugaa dubbachuu fi kana fakkaataa isiniin jedha hordoftoota keenya inoo haala kanaan naadhaa jirti isiniin jedha warroonni obboleewwan keessan akkasiin bira dhufan akkasiin bira bulan fa'a yaadattan yookaan kan akkana fa'a hawwitan rabbitti isin haa ga'u isiniin jedha egaa hundumaafuu namni biyya ormaa jiru kan waa baay'ee hawwa waa baay'ees garaa isaatti yaada waa baay'ees yoo argu waa baay'ees garaan nama bada garuu immoo hundumaayyuu rabbuma tarkaa qaba jechuudha guyyaa isaa inni harkumaa qaba inni irraa fatu jechuudha waaqayyo akka namaa miti hundumtuu jechuudha. Guyyaa ofii eeggata malee namni biyya ofiitti sin galle hin jiru namni maatii ofii ijaan hin argine hin jiru jechuudha dhugaa dubbachuuf jechuudha yoo ta'e yeroo duraanii biyya arabaa jiru san jechuudha waanuman nama arguu waanuman isaan arguu natti fakkaatu jechuudha dhugaa dubbachuuf har'a maazarii tana itti jechuudha yeroo jalqaba hani biyya ba'uun dhukkubaa ture jechuudha maazarii koo garuu immoo maazarii kootii ijaan argee waan kana hunda naaf ergitee akkan baqa dhugaa hedduu gammadee maaliifi an hangana teessee na eeddii hin seene garuu rabbiin kun guyyaa ofii malee lubbuu hin baasu dhibamaniifis miti kan du'anii rakkataniifis miti kan waan hunda ta'anii hundumtuu darbee kinoo as geenye irra galanni rabbiif haa ta'u hundumtuu hin darbe mee ilaala mataa kana akka ishiin irratti goote dhugaa dubbachuuf waan ishiin naa dhoofte siin beekeedha nan beekeedha jette akkatti darratti taphattee adara maala godha jettanitti amma kun har'uma takkitti yoo minaalbaata har'uma takkitti narra bulee malee homaa naan godhu jechuudha akkanatti kinoo shurrubbaa dhaannee isiniin jechuu barbaade tananii asirratti obboleewwan ofii gaafa nama biraa haasaan gaafa nama biraa kolfan gaafa nama biraatti dubbatan hedduudhas nama jedhaanis ishiin beettee naa dhoofti fi miti yoo xiqqishumallee naa qaqqabdee dheetanan jechuudha harki nama qoricha osoo maazarii bira yaadde maazariin immoo seeraan dhoofti bakka harka maazariitii jechuudha mee naa dhayi jedheeni bakka harka maazariitii yaati jechuudha isiniin jedha ishiin immoo kana caala dhoofti ishiin ittuun immoo baay'een beektu kanatti akkana goggooti dura siinaa jetteetuma jalqabde kaayee jalqabnaan dha'uu wallaalte wanti godhan hin jiru isiniin jedha dhaannee kaaneeyyuun kana fakkaataa
birruma qofa laaluma yeroo baay'ee nan dubbadha garuu namoonni baay'een gara itti fudhattu namoonni baay'een immoo daftanii too hubattu jechuudha warri hubate hin hubata maallaqa qofa laaluun bu'aa hin qabu warroonni immootu seenaa keenutti seenaa nuuf hojjedhu irraa barannaa waa'ee jaalalaa mudannoo jaalalaa yoo qabaatte irraa barannaa nuuf hojjedhu naan jettanii isin sheerii qofa tolchuu hin dagatinaa sheerii laayikii koomentii gochuu hin dagatinaa sheeruma qofa godhaayi akka namoonni sabiskiraayib godhaayi animmoo seenaa kiyya bareechee hojjedhee isiniif gadhiisuutii nan danda'a jechuudha paartiidhaani kana fakkaataa maalifi waa hedduu achirraa barattanii maallaqa ari'uunis maal akka nama godhu maallaqa immoo hamma namaaf danda'ame tokko irra hojjetanii erga hojjetanii booda bultii ofiitis waan hunda ofii qabatanii taa'uun fayyaa ofiitiin biyya ofii keessa taa'uun maatii ofii bira taa'uun hangam akka nama gammachiisu waan hundumaa waliin laalla jechuudha gara fuulduraa itti egaa isin hanga sanitti immoo laayikii sheerii koomentii gochuu akkuma isiniin jedhe hin dagatinaa warroota immoo mana kanaaf haaraa ta'anis sheerii gochuudhaniin ammas maatii keenyatti akka dabalaman gochuu hin dagatinaa isiniin jedha gara fuulduraatti wantoota gurguddoo seenaawwan barsiisoo barachuu dandeessu jechuudha wantoota hedduu barachuu dandeessu kanaaf ammas kaajjiya tokko songuutiin ji'a tokko keessatti waa hedduu walirraa akka baranni abdiin qaba kan barateen barataa kan immoo walirraa hin barannes immoo rakkoo miti jechuudha hin dhiisa kanaafu isin immoo walirraa waa barannaa warroonni walirraa waa barannaa anis boru seenaa wantoota hedduu yoo jiraate waliif qooduun walirraa barachuun wal barsiisuun immoo waan jiru keessattuu nuti warroonni biyya ormaa deemnee galle kun walirraa barachuutii qabnaan isiniin jedha hubachuutii qabna namni waan haasa'ullee yeroo tokko namoonni hedduun keessan osoo hin dhaggeeffatin gara koomantii fiigdu akkasiin godhinaa dhaggeeffadhaa yeroo sanillee isinii mijachuu baatu yeroo biraatti isinii akka mijatutti dhaggeeffattanii yaada kennachuu hin dandeessu garuutii osoo hin dhaggeeffatin koomantii hin barreessinaa isiniin jenna haala kanaan jirraa kinoo mataa keenya dhaannee bareednee jirraa galanni rabbiif haa ta'u isiniin jenna egaa warroonni seenaa kiyya dhaggeeffachuu barbaadan jalqabarraa kaasee hamma biyya arabaa deemu kana hunda dhaggeeffachuu warreen barbaadan laayikii sheerii koomentii gochuudhaan kaarra deddeebi'ee isinitti maara horaa bulaa deebanaa hanga walitti